miidhaan hedduu nama meetu ta nama laaleysitu ta sitti gadhageemtu ta onni nama madeessitu yookaan akkuma jaan tiruu nama madeessitu miidhaan gartee irra hamtuu yeroo hunda sammuu keessaa naman banne miidhaa firaati. Rabbiin isinirraa qabu firallee rabbi haa qajeelchu warra wal jaalatu rabbi haa godhu. Maaliif irra hamtuu miidhaa taati qalbii teetis sitti gadhageemti. Waan ati fira kee kana naaf tumsan na gargaaran yeroo hunda na bira dhaabbatan deeggarsanaa ta'an jettee abdattuufi. Maaliif nama tokko kan khayrii irraa eeggattu kan ittiin hirkadha jettee abdattu ka gargaarsa naaf ta'an jettee abdattu oggaanii fi ganummaa hamtuu isaanirraa agarte yeroo san namatti gadhageemti jechuudha. Waan fira keeteef irraa muramuut sin taatu bara dubbii hamtuudha. Irraa fagaachuus hin dandeessu. Nama biraa yoo taateef irraa illee buloog gootee dhiisuu dandeessa. Irraa fagaachuu dandeessa. Kafiraa wanni nama miidhaaf obsaan wajji jiraatuuf miidhaa isaaniirra dheessitee bakka dheeytu hin qabdu. Illaa fira keeti. Hanquma obsitu ajiri hirkatta. Tanaaf jechuun miidhaan isaanii madaan firri nama miidhu tanaaf gaditti nama gadhageemti. Hedduu si madeessiti, si laaleessiti. Miidhaan firaa sitti gadhageemti jechuudha. Firri kan kee jechuudha. Miidhaan firaa jechuudha. Jechi isaanirraa dhufu, wanni isaanirraa dhufu hundinuu nama madeessiti. Haalaan nama madeessiti jechuudha. Wanni akka hamtuun akka tanaa hin jirtu jechuudha. Waa hedduu keessatti mudatti. Tanaa san isin hin jiru. Amantee waa bira keessa. Amantee waa naa godha jettaan waan san fudhatan ni saaman. Si galtee waa hunda keessatti yookaan dhaalmee keessatti si miidhan. Si yookaan si duwwaa si waraanan maqaa keessi xureessan. Maqaa keessi balleessan. Maqaan si balleessuurraa namni akka fira keetii firri kee kanati amantu waggaa maqaa si balleessu seenee namni irraa dhage'u sanilleen aboo firri isaatu kana jee dhuga baanaa jan jechuudha. Maqaa si balleessan khayriitiin fedhan khayriin sin dubbatan wanni isaan si dubbataniin hamtuudha. Allah aboo rabbi namarraa qabu. Rabbi namarraa qabu jechuudha. Miidhaan firaa hedduudha. Gosa hedduu qabdi. Haadha abbaa fi ilmoo jidduu dhufti. Ilmoo tana guddisanii, qaraayisanii, tolatti oolanii, eega guddattee harkatti itti garagalti. Haadha abbaa miidhus seenti. Kara kanaanis miidhaatu dhufa. Kara biraatiin abbaan kee ta biraa takka fuudha. Fakkeenyaaf amma haatiin duuti haa jennu. Yeroo kana keessatti ta biraa fuudha. Ta biraa tanaa wajjin wal ta'eeti ilmoo taanii san miidhutti seenan jechuudha. Quba qabaatee wajji miidhaa yookaan quban qabuu to'achuu dhabuudhaanii ilmoon tun miidhamte jechuudha. Kara kanaanis ni dhufti jechuudha. Kara kanaanis ni dhufti. Ati miidhaan firaa kara hedduun nama dhufti. Fira jechuun namati abdattu. Namati ittiin hirkadha jettu. Gargaarsa naaf ta'an jettu. Kara kanaan jechuudha. Tanaa nama kanarraa miidhaan hoggaa si geessu hedduudha garaa nama madeessiti. Rabbi isinirraa qabu. Miidhaa kanaa rabbiin namarraa qabu. Miidhaan akkanaa hamtuudha. Lubbuu irratti rakkoo adda addaa fiddi jechuudha. Hedduu yeroo ammaa tana keessatti haqa walii saamuudhaan biyya alaafaa ta'anii waa irratti argatan. Waan san maqaa isaanii deebisanii fudhatan. Allah. Waa hedduu miidhaan akkanaa. Warri wanni kanaa isin geesses fira keessan ifirraa murina. Obsaan gargaarsifadha.
fira jechuun nama fira maxxanfatu jechuun nama waggaa firritti roorrisee fira san maxxanfatu. Nama waggaa firri maxxanfate osoo hin taane nama gartee dhugaan maxxanfatu jechuun nama waggaa firri firaa mure fira maxxanfatu. Fira keessan maxxanfadhaa hamtuu isaanirraa isin geessullee obsumaan bira dabraadhaa fira keessan buloo hin godhina. Akkasuma tana yoom tana qofa ta firaa tanatti akkuma tana hamtuudha ta hiriyaatis haalaan hamtuudha. Hiriyaa kee tokko kan abdatte kan amantu kan dhugaan amantu waggaa si garagalee kunis waan hamtuudha. Gara bultii keessattis waan hamtuudha. Abbaa mana keetii tokko kan abdattu kan amantu kan isaaf jecha wareegama guddaa kafalaa jirtu waggaa waan akka malee irraa agartee waggaanii fi kannisi ganu gartee waggaanni kasi miidhu gartee wanni kunis hedduu waan fokkottuudha. Haadha mana keetii tanati isiidhaaf wareegama guddaa kafalaa jirtu. Isii nama biraatii hojii deemtu isii si gantu yookaan isii hamtuu si yaaddu waggaa agartee hedduu namatti gadhageamti. Miidhaa kanaa rabbi isinirraa qabu isinillee nama waan kana hojjetu rabbi nun godhin. Walumaanuu warra gartee nama nu amanu ganu rabbi nun godhin. Nama ganu rabbi nun godhin. Nama tokko kasi amanee fira kiyya obboleessa kiyya siin jiru tokko nama ganu rabbi nun godhin. Nuus haa qaceelchu nuufillee rabbi haa qaceelchu. Obboleessa kiyya qaalii obboleetti tiyya qaalii fira keessan hin miidhina. Nama isin amane amaanaan balleessina. Kan fira keessan miitanii jirtan dhiifama gaafadhaa. Fira keessanitti tola oolaa. Tola walitti oolaa. Walitti roorrisinaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.